Pireezidantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii daawwannaa guyyaa shanii booda Kaayiroo jechuunis Masriirraa gara Asmaraa deebi'aniiru. Daawwannaan isaanii kun yeroo Itoophiyaa wajjin hariiroon hammaatetti mudate. Kanaaf dureewwan kun lamaan dhimma Itoophiyaa irratti maal mari'achuu danda'u? Itoophiyaan dhimma ulaa galaanaa irratti ejjennoo ishee beeksifteetti. Dhimma ulaa galaanaa dhimma fedhii biyyaalessaa jetteetti. Eertiraa fi Masriin immoo kanaan gammachuun qaban ifattis mormaa jiru. Ejjennoon isaaniis wal fakkaata. Pireezidaant Isaayyaas Afwerqii fi Pireezidaantiin Masrii Abdel Fattah Al-Siisii dhimma Itoophiyaa irratti maal wal ta'an, maal mari'atan? Masriin biyyoota Itoophiyaa waliin hariiroo gaarii hin qabne ofitti qabaa jirti. Hidha Abbayyaa kan xumurte Itoophiyaan immoo Galaana Diimaa ajandaa godhatteetti. Asmaraa wajjinis wal oolurraa ifatti walitti dhaadachaa yeroo jiran kanatti Asmaraaf Kaayiroon dhimma Itoophiyaas mari'ataniiru. Gara caaluu dhimma kana yeroo kaasan nageenya Galaana Diimaa jedhu. Ibsi kennamaa tures kanuma akeeka. Yeroo muddamni Itoophiyaa fi Masrii gidduu hammaatee jirutti masaanuun Itoophiyaa Masriin Eertiraa biraa akka dhaabbattu mirkaneessiteetti. Dureewwan lamaan marii bal'aa jedhamu erga godhan booda Al-Siisiin Masriin birmadummaa fi daangaa tokkummaa Eertiraa akka deeggartu beeksisaniiru. Itoophiyaan buufata Asab irratti gaaffii kaastu, Eertiraan immoo akka birmadummaa ishee irratti ka'eetti ilaalti. Ejjennoo isaanii kanaaf Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii Al-Siisiin galateeffataniiru. Qooda Masriin tasgabbii fi misooma naannoo gaanfa Afrikaa fi baha Afrikaatti taasistuuf jabeessanii dinqisiifachuun ibsameera. Ministeerri dhimma alaa Masrii Badir Abdallaatii dhiyoo akka dubbatanitti Itoophiyaan bulchiinsa ulaa galaanaa yookiin immoo Galaana Diimaa keessatti qooda qabaachuu hin qabdu. Sababni isaas immoo biyyattiin ulaa galaanatti ishee baasu hin qabdu jedhanii dubbataniiru. Eertiraa fi Masriin dhimma kanarratti ejjennoo wal fakkaataa qabu. Masrii fi Eertiraan hariiroo jabaa jedhamu qabu. Ta'us hariiroon isaanii takka laafaa yeroo kaan cimaa yoo nagaheera. Adda bilisummaa Eertiraas Kaayirootti hundaa'e. Pireezidaanti Isaayyaas irra deddeebiin gara Kaayiroo imalaas turan. Daawwannaa isaanii tibbanaa booda addatti Kaayirooniyoos waliin turtii taasisaniin waan danuu dubbataniiru. Waa'ee nageenya gaanfa Afrikaa fi Galaana Diimaa yeroo dubbatan biyyoota fagoodhaa dhufanii buufata waraanaa gaanfa Afrikaatti hundeessan qeeqaniiru. Somaaliyaa, Itoophiyaa fi Sudaan Kibbaa eeruun rakkoon biyyoota kana keessa jiru kan keessoo qofa miti, gidduu seentummaa naannichaa fi idil addunyaarraas maddee jedhan. Nami ergamoonni addaa akka dhufan gaafatees hin jiru jedhan. Gaafa ergamoonni addaa akka filmaatatti ilaalaman dhimmoonni walxaxaa fi furuuf yeroo dheeraa kan gaafatan ta'uu jedhan. Itoophiyaan keessumaa akkitti buufata Asab dhabde seeraanis seenaanis sirrii miti jettee amanti. Eertiraan garuu kun abjuudhaa jetti. Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii waa'ee nageenya Galaana Diimaa yeroo dubbatan biyyoota ollaa isaaniif ergaa dhaamaniiru. Gaanfa Afrikaatti biyyoonni jajjaboo maandhee waraanaa ijaarrataniiru. Jibuutii, Somaaliyaa akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Pireezidaantiin Isaayyaas dhimma kanarratti yeroo dubbatan maandhee waraanaan barbaachisu inumaa maandhee waraanaa jiraachuun biyyootaafis akkasumas immoo ummatoota gaanfa Afrikaaf yaaddoo guddaadha jechuun ibsan. Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii biyyoonni qarqara galaana isaanii tiksuu qabu, Eertiraanis qarqara galaanaa ishee eeguu dandeessi jechuun gidduu seentummaa qaamota alaa jedhan mormaniiru. Biyyoonni kaanis akka qarqara galaana isaanii eegan dhaamanii Somaaliyaa, Yemen, Jibuutii, Sudaanii fi Saawud Arabiyaan qarqara galaana isaanii eeguu danda'u jechuun dubbatanii. Yeroo gaaffiin Itoophiyaa cimee jiru kanatti haalli Asmaraa fi Finfinnee gidduu jiru garamitti goroo kan jedhu ammaa ifa miti.